kutaa sagaloo osoo barattu ture gaaffiin jaalalaa isheef dhiyaachuu kan jalqabe. Xalayaan jaalalaa hedduun isheef haa ergaman malee kan ofitti ishee harkisu tokkollee hin turre. Gaarummaan ishee qofaaf waan kenname fakkaata. Eenyuun illee ofitti hin dallansiistu. Urjiin laphee barattoota hundumaa keessa jirti. Kutaa 11ffaa keessa barsiisaan baayoloojii akkuma sa'aatiin 2 ta'een barsiisuu jalqabe. Osoo inni barsiisuu barattoonni 4 dhufan. Innis akkuma isaan ol seensiseen sa'aatii kanaa kaasee barataan marfatee dhufe. Wayitii koo torban tokkoof hin baratu jechuun seera haaraa ture. Kun hundi yeroo ta'u garuu urjii hin turre. Marfattee waan dhufteef seerichi erga tumamee booda dhufte. Isheenis balbala rukutee daree jeequra jettee callistee osoo seentuu barsiisaan achuma dhaabadhu jedheeni. Barattoota barfatan adabaa jira. Ati garuu kana quban qabdu waan ta'eef barattoonni yoo siif eeyyaman ni seenta jedheen. Barattoonnis sagalee tokkoon haa seentu jedhan. Kana gidduutti garuu sagaleen mormii dhaga'ame. Innis ni moonaa ture. Tasumaa seenuu hin qabdu. Warri kaan maaliif adabaman? Har'a isheen aseennaan kana boodaanis barfatee dhufeen seenaa jedhe. Iji urjii fi ni moonaa walirra bu'e. Nagaa gaafateen iyyuu hin beeku. Urjiin yeruma sana fiigichaan manatti galte. Barsiichis dubbii ni moonaatti aaree. Barnoonni keenya har'aa asumarratti nu haa ga'u jedhe. Adabamuun urjii barsiisicha dabalatee barattoota hundaa dallansiiseera. Urjiin akkuma mana geesseen saanduqa ishee banattee xalayaawwan hanga yoonaatti isheef ergaman sakatta'uu jalqabde. Garuu ni moonaa kan jedhu tokkollee hin turre. Inni eenyudha jette urjiin. Boruun tasaa ni moonaan gaattira daree isaanii fuuldura jiru jala taa'ee argite. Sii jetteen urjiin akkuma isa bira geesseen. Ani urjiin baradhus barachuu baadhus qormaata hojjechuun koo hin oolu. Garuu barattoota warra kaan miteetta jetteen. Adabbii ishee osoo hin xumureen dhufuun ishee ni moonaa ajaa'ibsiiseera. Innis barattoota lamaan adabamanii fi ati miidhamuu dandeessu garuu barattoonni 50 fayyadamoo ta'u. Akkamitti yoo jettee yoo isin ilaalanii barfannaa irraa of qusatu jedheen. Yeroo kana urjiin ija babaaste. Ni adabamuu kootti maaluun fayyadamte jette. Innis homaa hin fayyadamne homaa hin miidhamnes jedheen. Urjiinis achumatti isa dhiistee deemte. Na ilaala moo na hin ilaalu jettee ofirra garagaltee yeroo ilaaltu inni bakkuma sanayyuu hin jiru. Urjiinis baay'ee aartee jaalalaan sakaaluun qaba jette. Urjiin guyyaa kanaa jalqabdee ni moonaa jaalalaan sakaaluuf yaalii hedduu taasistus garuu hin milkoofne. Gaaf tokko ni moonaan bakka isaa taa'ee osoo hiriyoota isaa eeguu urjiin dhuftee isa cina teesse. Innis hiriyoonni koo dhufaa jiru jedheen. Isheen garuu ni calliste. Namatu jiran jedheen jedheera deebi'ee. Urjiinis itti siiqxee ani nama miti jette. Innis seequudhaan ka'ee bakka jijjiirrate. Yeroo kana urjiin aariidhaan nama kan biraa taate. Barattoonnis jaalalli ishee qabu argachuun haasa'uu jalqaban. Barattoonni mooraa sanaa ni moonaa dhaabbii fi amala isaarraa kan ka'e Indiyaan Aaktar ittiin jedhu. Jechi kun urjii taa'umsa ishee dhorke. Hammeenya garaatti yaadde. Xalayaawwan hanga yoonaatti isheef ergaman keessaa tokko maqaa ni moonaatti fakkeessite. Na rakkisaa jira doorsisa isaaf barachuu hin dandeenye jechuun mana barumsaatti himatte. Mooraan mana barumsaa oduu kanaan guute. Kanaaf ni moonaa mooraan sun isa jibbisiisee. Innis gaaffii mooraa sana gadi lakkisuu mana barumsichaaf dhiyeesse. Daayirektarii sun urjii biiroo isaatti waamee baga gammaddee kana booda namni si rakkisuu fi si doorsisuu hin jiru. Ni moonaan mooraa gadi lakkisuuf ittiin jedhe. Urjiinis tokkichumaan fuulli ishee jijjiirame. Maaliif jette. Nimmaan hudhama eenyutu harrisisaa siniin jedhe jette. Sagalee ishee biiroo irra darbee staafitti dhaga'ama. Dubbiin urjii daayirektarichatti bibitaatti gale. Sii miti kan na rakkisaa na doorsisa jedhe himate ittiin jedhe. Urjiinis daayirektarichatti siiqxee nan sobe inni na doorsisu miti. Nagaa na gaafate iyyuu hin beeku. Xalayaa naaf barreessu miti. Maqaa koo barreessuu hin beeku. Maqaa koollee barreessee hin beeku jette. Utaaltee akkuma biiroo keessaa baateen fiigichaan gara gaattira fuuldura biiroo dhaabbatu deemte. Qofaa ishee haasa'uu jalqabde. Maalan ta'aa jira? Uff jettee erga afuura dheeraa baafattee booda dhugummayyuu haa deemuu yoo deemes yoo dhiises maaltu na galchee ana. Urjii
maaltu na galchee ana urjiinii barbaadu malee urjiin nama barbaadde hin beektu jettee of amansiisuuf jalqabde. Yaadonni garaagaraa ishee marsaniiru. Yaada ishee keessaa kan ishee dammaqse bilbila hiriyaa ishee bilisee ture. Biliseenis bilbilaan barattoonni daree isaanii fuulduratti akka walitti qabamanii jiran itti himte. Urjiin yeroo dhaqxu Nimoonaan dhaabbatee haasa'aa ture. Isheenis homtuu akka waan hin uumamne fakkeessuuf ni kolfitii ni taphatti turte. Barattoonni garuu baay'ee gaddaniiru. Barattoonni muraasni deemuun Nimoonaa sababa isheetiin jedhanii ishee faana hin haasa'an. Nimoonaanis kana beeka ture. Osoo dubbannuu jedhe ani mooraa kana kanan gadi lakkisu sababa nama tokkollee miti. Fedhii kootiinidha jedhe. Kana gidduutti urjiin ol kaatee dhiifama dubbachuu nan danda'a jette. Deebii isaanii osoo hin eeggatiin fuulduratti baatee obboleessa keenya Nimoonaaf bara barnootaa gaarii haa ta'uuf. Kun hawwii hunda keenyaati garuu kan naaf hin galle sababa gubachuu wayitii barnootaa keenyaati. Maaliif wayitiin keenya akkasumatti gubataa? Kun kan nuti dhufne tokkoof tokko barachuu qofaaf jettee deebitee teesse. Barattoonni dubbii isheetti fuula guuran. Nimoonaanis yeroo waliin dabarsine kanaaf baay'een isin galateeffadha jedhee hunda isaanii hammatee nagaatti dhaame. Urjiis akkasuma yeroo inni hammatee nagaatti dhaamu urjiin osoo hin beekin imimmaan dob goote. Nimoonaanis itti siqee maaliif boossa jedheen. Urjiinis Nimookoo dhiifama jetteen ija isaa keessa ilaalaa. Isaan cinaa barattoonni akka jiran illee dagatteetti. Kan isheetti mul'atu Nimoonaa qofadha. Shamizii isaa qabdee of tuultaa ittiin jette. Innis seeqee deemuuf yeroo ka'u shamizii isaa qabdee jirti. Innis deemuu kootii ittiin jedhe. Isheenis maal deemikaa jetteen. Shamizii koo jedheen. Hin gadhiisu jette. Barattoonni si ilaalaa jiruun jedheen. Tolee dhiifama siif godheera naan jedhi jetteen. Nimoonaanis gurra isheetti jedhee dhabbee koorraa dhiifama siif godheera jedheen. Urjiinis tole na dhungadhu jetteen. Urjiin na dhungadhu jennaan isaa booda haa ta'u jedhee Nimoonaan hiriyaa isaa Roobsaan waliin mooraa gadi lakkise. Akkuma ba'een barsiisaa isaa argee barsiisichi ati ofumaa dadhabdaa manni barumsaa si fudhatu hin jiru jedheen. Lakki obboleessi koo wanti hunduu akka xumuramee natti himeera. Anis dhaqee daree barnootaa filadheera kan hafe barumsa jalqabuu qofa jedhe. Barsiisichi seeqee sitti fakkaate jedhee sokke. Nimoonaanis rifatee maal jechuu barbaadeetu jedhee. Kanumaan Roobsaan ati immoo kanuma waan hin taaneef dhiphatta. Isa dhiisitii abbaa chungeen osoo nagaa ittiin jedhiin deemuuf jedheen. Abbaan chungee waardiyyaa mooraa sanaati. Nimoonaanis fiigichaan gara ulaa sanaatti ol deebi'e. Abbaan chungee taa'ee wallisa. Solanee gaafa cidha kee mana hin turre gadoo keessan ture. Abbaa chungee niitii fuutaniitu jedhe Roobsaan. Abbaan chungees yoo nu fudhee hoo warma fudhee miti kan sirbaa jiru. Alii Birraa hin fuune Xilahuun Gassaseen hin fuune yaadime Hacaaluun sirba duraan sirbeen moo erga fuudheen booda warra sirbeen beekamtii argate. Hubadhu an wantan godhu hundi sababa qabdi jedhee qulqulleessituu argee qufe. Qufaa koo illee hiika qabdii jedhe. Ittuma fufee ati kutaa 12ffaa taatus beekumsaan na hin caaltu. Ani waggaa 30 mooraa kana keessa taa'ee waan hedduu argeera. Obboleessi kee inni Margaa jedhan abbaan garaa sunillee na kabaja. Maal godha inni garaa isaa qofa. Ati immoo arraba qofa taatan. Maatiin keessan nama dhalchan osoo hin taane kutaalee qaamaa dhalchan jedhanii. Nimoonaan kolfa dheeraa kolfee Roobsaan aaree waa isaa taa'e. Barsiisaan barsiisaa jira. Urjiin garuu of keessatti deemteree na dhiistee deemteree garaa jabaatteeree jettee yaadaan weellisti. Hundumtuu urjiif gaddaniiru. Maatiin urjii bitaatti gallaan mana barumsaa dhaqanii sagalee intala keenyaa erga dhageenyee torbeewwan darbaniiru rakkoon uumame yoo jiraate nutti himaa jedhanii. Daayirektarichis isin tasgabba'aa nuti waan hundaanii sirreessina jedheen. Nimoonaan mana barumsaatti baratu keessa biirootti waamame. Nimoonaan mana barumsaatti baratu keessa biirootti waamame dhaqe. Nimoonaanis dhiisee biiroo seene. Nimoonaa jedhee daayirektarichi mana barumsaa duraan barachaa turte keessa waan fute osoo hin deebisin dhufteetu jira. Kanaaf har'aa kaastee barumsatti fufuu hin dandeessu jedheen. Meeshaa maalii? Meeshaa maaliiti? Ana homaa hin fuune jedhee Nimoonaan
Daayireekterichis isa achuma dhaqee gaafadhu jedhee biiroo dhaabe. Niimonaatti hedduutti dhaga'ame. Ganama isaa mana barumsaa jalqabaa sana dhaqee barsiisonni walga'ii irra turan. Niimonaan garuu balbala darbatee seenee maal naaf kennitanii deebisuu dhiise. Deebisuuf dursa fudhachuun qaba jedhe. Osoo hin fitiin daayireektarri minjaala rukutee dhaabsise. Sirriidha, homaa hin fuune garuu hatteetta. Tolee maalan hate jedhe Niimonaan. Onnee namaa jedhe daayireekterichi. Yeroo kana barsiisonni walitti qabamanii turan kolfan. Niimonaan garuu hin kolfine. Maarree kun eejensii gaa'ilaati jedhe. Gaaffii salphaadha. Deebiin isaas eejensii gaa'ilaa miti garuu manni barumsaa kun barataan kamuu akka miidhamu hin barbaadu. Deemu keetiin qaama lamatu miidhame. Tokkoffaa barattuu qaxalee urjiidha. Lammaffaan barattuu cimtuu mooraa kanaa waan dhabnuuf. Asitti hafuun kee garuu eenyumillee hin miidhu. Kanaafidha kan nuti si hambifne kan akkas godhes ana jedhe daayireektar Guutuun. Garuu jedhe Niimonaan dambii keessan irratti barataan kamiyyuu geggeessituu fudhatee bakka biraa deemuu danda'a jedheen. Daayireekterichis sometimes it is good to break the law jedhe. Akkamitti jedhe Niimonaanis seeraan wantoonni hin daangeffamne jiru. Seerri immoo kan barbaachisu wanta daangaa qabuufidha. Jaalalli garuu daangaa hin qabu. Seerri barraa'ee kamirrattiyyuu jechi accept jedhu ni barbaachifti. Seerri akkuma riikardiiti kan fooyya'udha. Deemuu keetiin namni miidhamu jira. Tokko ajjeesanii tokko fayyisuu irra lamaan isaanii dhukkubsachiisuu wayya jedhe daayireekterichi. Niimonaa fi barsiisonni haasaa isaa dinqisiifataniiru. Niimonaa urjii jaallatti kanaaf asuma nu biratti barnootatti fufi jedheen. Barsiisonnis deebii Niimonaa eegu. Kana gidduutti balballi rukutame bilisee turte. Isheenis akkuma Niimonaa argiteen itti maramte. Barsiisota keessaa tokko atis moo jedheen. Biliseenis urjiitti himuuf fiigichaan gara dareetti deebite. Fiigdee yeroo daree geessu garuu urjiin barattoota biroorraa adda baatee kophaa ishee teessee yaadaan baddeetti. Barattoonni hundi kolfanii taphatu. Biliseenis fuula ifaa fi gammachuutiin urjii hammattee baga gammadde jetteen. Maaltu argame jette urjiin. Waaqayyos jaallata. Urjiinis maalidha natti himi jetteen. Niimonaan akkati onnee irraa si jaallatu baree deebi'ee dhufeera. Kana booda jaalalaan dhiphachuun hin jiru jetteen. Biliseen garuu waan isheen hin eegnetu mudateen. Urjiin na hammatti osoo jettee eegdu deebiin ishee garuu kaballaa ta'e. Barattoonni bakka jiranii itti dirrisan. Urjiinis Niimonaan akka hin dhufne. Urjiinis Niimonaan kan inni dhufe ana barbaachadha. Ani garuu waan an miidhamee hin qabu. Yoomiyyuu si miidhamu ani akka kee abbaan argeef onnee koo hin kennu. Okee jette. Roobsaan dhufee bilisee fuudhee gadi ba'ee hubadhu biiloo urjiin rakkoo hamaa keessa jirti. Isheen kan beektu jaallatamuudha. Namoota akkanaatti jaallachuun mo'amu itti fakkaata. Isheen kan aarte kanaaf ati itti hin qabamin jedheen. Biliseenis akkam na gaddisiisan seetee Niimonaa fi daayireektar Guutuun. Guutuun sobeetu barkan Niimonaa mana barumsaa fiichisiiseen. Ishee fayyaduuf ture. Amma Niimonaan akkamitti mana barumsaarraa dhufetti deebi'a. Moo asumatti barata. Isayyuu akka isheen jaallattuun Guutuun itti himeera. Isheen garuu hin jaalladhu jechaa jirti. Sin gaddisiisu jette. Roobsanis dubbii bitaa namatti galuudha jedheen. Kanumaan bilbilannaan hunduu daree seene. Biliseenis boorsaa ishee fudhattee Roobsaan bira teesse. Barsiisaan osoo hin seeniin daqiiqaa 20 dhume. Xiqqoo turanii gorsaa daree daayireektara Guutuu fi Niimonaan gara daree dhufan. Guutuun Niimonaadhaan ati asuma ala kana dhaabadhu yeroon si waamu dhufta jedheen. Gorsaa san waliin seenan. Yeroo isaan argite urjiin akka nama quba hin qabne fakkaate teesse. Guutuun dargaggeessadha. Barattoota waliin taphatanii mari'atas. Barattoonnis baay'ee jaallatu. Guutuun daayireektara qofaa miti gorsaa barattootatis. Wanta inni dubbatu lafa hin bu'u. Barattoota caalaa kan laayibirariitti argamu isadha. Kan inni dubbisu kitaabota falaasamaati. Wanta inni dhufeef kan beekan Bilisee fi Roobsaan qofadha. Guutuunis hubachuu wayitii keessaniif dhiifama jecha
oduu gammachiisaa tokko qabna. Barataan jaallatamaan keenya Nimoonaan deebi'eera. Nimoonaa jedhee guutuun Nimoonaa waame. Nimoonaanis barattoota ijaan nagaa gaafachaa seene. Barattoonnis ol ka'anii harka walitti rukutanii simatan. Urjiin gammachuun ishee akka bakkee hin baanetti akka hin mul'annetti ukkaamsiteetti. An kanan jedhu jette Urjiin. Yeroo abbaan fedhe mooraa gadi lakkisu akkasumas mooraatti deebi'u wayitiin keenya gubachuun maaliifi? Diraansii qoramuu fida kan nuti deemnu utuu wanta biraa dhiistanii qulqullina barnootaa fi barnoota irratti xiyyeeffatan gaariidha jette. Barattoonni dubbiin ishee isaan dhiibnaan dhaggeeffatu. Gootuun boquu buuse. Nimoonaan ni aare. Guutuunis achuma dhaabbatee bilbila bilbiluun Nimoonaan meeshaa fudhate sana waan deebiseef barumsa isaa itti haafuu jedhe. Nimoonaan battaluma sana utaalee daree keessaa ba'uun gara mana barumsaa dhufeetti sokke. Amma dubbiin Urjii waan uummate fakkaata. Kan ishee haasa'u, kan ishee faana taphatu hin jiru. Kan itti gaddu malee kan isheef gaddu hin jiru. Bilisee fi Roobsan garuu rakkoo ishee waan hubataniif deebi'anii itti araaraman. Urjiinis bo'aa dhiifama gaafatti. Biliseenis Urjii waan jaallattuuf laphee guutuun itti araaramte. Urjii jedhee Roobsan rakkoon keenuuf gala. Furmaan isaa si bira jira. Amma sirreessuu ni dandeessa jedheen. Akkamitti jette Urjiin? Amma namni hunduu narraa fagaateera. Guutus barattoota gidduutti ni qaaneessa. Kanaaf akkamittan sirreessuu danda'a? Isin sirrii turtan. Nimoonaa jaalladheera garuu waan amma uumamatti fakkaate. Kanaaf Nimoonaan akkamitti dhiifama naaf gochuu danda'a? Maaloo waaqa isatti amantan isin qabeera. Waan tokko naaf rakkadhaa jette Urjiin. Tolee maalidha jedhe Roobsan. Urjiinis si'a tokko qofaa Nimoonaa wajjin wal naqunnamsiisaa. Si'a tokko qofa maaloo jette. Roobsanis akkas jedheen. Tolee garuu wanta nuti siin jennu qofaa gootaa. Dursa Guutuu dhiifama gaafadhu jedheen. Isheenis dhaqxee dhiifama isa gaafatte innis siif dhiiseera. Kanaan booda garuu dhimma kamillee ta'uu itti aanaa waliin dumurii na bira akka hin dhufne jedhee deemuuf yeroo inni ka'u Nimoonaa jettee oo xiqqoo ishees hin dabbaru mucaa kanaan maal godhi jetta jedhee dhiisee deeme. Urjiinis darees manas galuu dhiistee oolmaa ishee biiroo fuuldura godhatte. Halkan keessaa sa'aatii 6tti Roobsan dhufee fuudhee mana Bilisee geesse. Ganama isaa Bilisee fi Roobsan guutuun mari'atanii Nimoonaa haasofsiisuuf gara mana barumsaa inni baratu deeman. Baay'ee kadhatanus Nimoonaan ni dide. Tasumaa hin ta'u jedhe. Bilbilanaan isaan dhiisee daree seene. Roobsanis isa faana daree seene aariidhaan barattoota hin beekne duratti dubbate. Akkamitti sababa kee namni akka miidhamu barbaadda? Ansiif jedheeni gaabbii barabaraa akkasitti hin taane. Urjiin si malee jiraachuu hin dandeessu. Darees manas galuu dhiisteetti. Maalummaafuu galatoom jechuun Bilisee fuudhee sokke. Nimoonaanis fiigee bira ga'e. Anis nan jaalladhaan garuu waan baay'atu isheefa jedheen. Roobsanis hanqina namaa kan Guutuu nama mada. Eenyuyyuu Guutuu miti. Kanaaf itti siiqee Guutuu taasisiin jedhe. Nimoonaanis haa deemnu yoo na jibbitees ishee ilaala isin waliin barachuun barbaada jedhe. Biliseenis tole jechuu isaa bilbiltee Guutuutti himte. Guutuunis baay'ee gammade. Boorsaa afuritti kottaa jedheen. Nimoonaan garuu noo ammuma deemna jedhe. Isaanis hin ta'u amma dheera jedhaniin Nimoonaatti galgalli sun itti dheerate. Maaloo suuraa urjii qabduu jedhee Bilisee gaafate. Biliseenis seeqaa itti laatte. Guutuunis akkuma biiroodhaa ba'een urjii argee bor waa'ee Nimoonaa haasofnaa ganama kottu jedheen. Lafti bari'ee urjiin biiroo jala teessee Guutuu eegdi. Guutuunis ni dhufe. Isheenis akkuma biiroo seenteen sakaleessa jette sana natti himi jetteen. Guutuunis qoosaaf jedhee eenyutu sittan hima jedhee adaraa seeraa jedheen. Isheenis ammallee ni baay'istan maalan siin godhe kan akkas natti taphattan jettee fiigichaan sokkite. Guutuun waamus tasumaa garagaltee hin ilaalle. Nimoonaan faa dhufanii biiroo seenan. Urjiin hoo jedhe Nimoonaan ni dhuftii jedhe Guutuun dhiphateera. Irra deddeebiin bilbilus bilbila hin kaastu. Biliseenis bilbiluu jalqabde. Si lammaffaatti kaasteef Nimoonaan si barbaacha dhufeera jetteen. Urjiin bu'aa turte. Nimoonaan siin jedhee bara jette. Urjiinis tolee dhufe jette. Urjiinis ni dhufte. Guutuunis baay'ee gammadee akka yeroo jalqabaa iji urjii fi Nimoonaa walirra bu'e. Urjiinis Nimoonaatti maramte.
mootii koo dhiifama naaf godhii jetteen. Inni garuu iddoo dhiifamaa onnee koo guutuun si jaalladha jedheen bakka urjiin isa hin dhunganne hin jiru. Urjiinis mootii koo na hin jaallatiin ansiif hin malu anaaf gootuu naaf mala jettee maddii ishee burtukaana fakkaatu sanarra imimmaan lolaasa. Innis urjii koo na amanii kana booda si dhiisee eessayyuu hin deemu jedheen. Sagaleen urjii dadhabaa dhufe. Urjiin of to'achuu hin dandeenye. Utuu biliseen hin bilbiliin dura qoricha dhugdee akka turte Nimoonaatti himte. Garuu barfattee turte. Jaalalli urjii obsa dhabe. Nimoonaa roobsaan bilisee guutuu hundinuu ni boo'u. Urjiinis Nimoonaa dhiiste. Lafa kanarraa isa dhumaaf godaante. Nimoonaan ijee urjii waama. Tiichar ka'ee jedhiin akkan dhufee jiruutti himii jedhee bu'a. Roobsaan dubbachuu dadhabeera. Hundumtuu urjii jedhanii iyyu. Kana gidduutti Nimoonaan sagalee guddaan kaa jedhee kolfe. Hundumtuu rifatanii isa ilaalan. Gootoonis urjitti lubbuun deebite moo jedhee urjii ilaala. Isheen garuu akka hin deebinetti deemte. Hundumti isaanii konkolaataa lamatti fe'amanii gara mana maatii urjiitti qajeelan. Hundumtuu ni bo'a. Nimoonaan garuu takka ni callisaa takka kit jedhee kolfa. Biloo jedhee Nimoonaan biliseedhaan urjiitti akkan ishee jaalladhu booriitti mufanii isaarraa caalaa bareeddee dhufuu qabdi. Akkan jaalladhu sirriitti beekuu qabdi. Ani jalqaba itti himuuf jedheen ture garuu hundumtuu sin jaalladha waan ittiin jedhuuf jaallatamu malee jaallachuu hin beektu jedheen dhiise. Amma garuu obsuu hin dandeenye itti himuun qaba. Garuu yoo sin hin jaalladhu naan jette hoo haayi itti himuun qaba miti roobsi maaliif boossuu natti himaa jedhe iyya. Bilisee fi roobsaan garuu ba'uu irraa kan hafe homaa dubbachuu hin dandeenye. Nimoonaanis dhukkubsatee hospitaala Maanu'eel seenee achitti ji'a tokkoof erga yaalamee booda guutumaa guutuutti fayyee ba'e. Bilisee fi roobsaan hedduu gammadan. Nimoonaanis akkas jedheen obsa dhabuun urjii gatii ishee kaffalchiiseera. Obsi riqicha waan hundaa ta'uu hubadheera. Isinis na waliin baay'ee rakkattaniittu. Oolmaa keessan an danda'ee waan an baasu miti. Waaqni isiniif haa baasu jedhee osoo inni hin xumuriin roobsaan aboo nurra hin turiin baachuu dadhabaa jirra jedhee kolfe. Nimoonaanis akkas jechuun waadaa isaan galchisiise. Kana booda rakkinni kamillee yoo nu mudate sadii taanee ofirraa qolannaa jedheen. Sadan isaaniiyyuu wal hammatan. Biliseenis qormaatni baranaa nu jala darbee jechuudha kaa jette. Roobsaanis gaddaa eeyyeen sababni isaas ji'a lamaaf hin baranne jedheen. Nimoonaan garuu gonkumaa jedhe. Baranummaa qoramnee kaampaasii seenuu qabna jedheen. Roobsaanis murteen kee ulfaataadha. Ati utuu hin baratiin qoramtus ni darbita. Nuyi garuu barannus rakkoodha jedhe. Nimoonaanis isa naaf dhiisaa. Akka barsiisaatti sin barsiisa. Maaloo isa durii caalaa cimu haa taanu jedheen. Qormaataaf ji'a tokko qofaatu hafe. Sadan isaaniiyyuu guyyaaf halkan osoo hin jedhin laayibrarii mana isaanii godhataniiru. Keessumaa jijjiiramni roobsaan agarsiise adda ture. Mucaan yeroo kitaaba argu mataan bowwaafatu qo'ataa cimaa ta'e. Dubbiin Nimoonaas sirriitti isa jijjiire. Nimoonaan torban lama gidduutti qophaa'ee xumure. Isaan qayyabachiisu jalqabe. Yeroon isaas ga'ee qoraman haala gaariin hojjechuun qabxii isaanii eegaa turan. Yeroon isaa yommuu ga'u Nimoonaan kan roobsaan faa malee kan isaa hin ilaalle. Biliseen 700 keessaa 399 roobsaan 431 fidan. Nimoonaan qabxii isaaniitiin darbuu isaanitti baay'ee gammadee ati hoo meeqa fiddeettiin jedhan roobsaan faa. Deebiinsaa hin ilaalle kan jedhu ture. Isaanis rifachuun ni kufte moo dhugaa ni kufte moo dhuguma hin ilaalle jedhanii. Roobsaan fiigee alatti ba'ee jilbeenfatee bu'aa akkas jedhe yaa Waaqa dhaga'i Nimoonaan kufnaan of hin ajjeesa jedhe. Booda isaatti Nimoonaan qabxii koo argitanitti moo maaltu akkasiin godha jedheen. Biliseenis amma haa ilaallu jette. Nimoonaan garuu kootii koo dagadheeraa kanaaf darbuu fi kufuu koo mana barumsaatti dhaqnee ilaalla jedheen. Isaanis fuudhanii deeman. Yeroo mana barumsaa gahan garuu maxxansa guddaa dallaa mana barumsaa irratti maxxansanii jiru argan. Itti siqanii yeroo ilaalan suuraa Nimoonaa guddisanii qabxii olaanaa akka mana barumsichaatti galmaa'ee hin beekne 608 fiduu isaatiin
riikardii mana barumsichaa jechuun maxxanee jiru argan. Roobsaan waan qabee gadhiisu wallaalee gammachuudhaanis iyyaa mooraa mana barumsichaa naanne. Nimoonaan fedhiin isaa fayyaa barachuu ture. Garuu Roobsii fi Biiloo irra adda waan ba'uu hin barbaanneef injiinaringii filachuun sadan isaanii kaampaasii tokkotti ramadaman. Yeroon isaas ga'ee yeroo kaampaasii seenan Roobsii fi Nimoonaan dipaartimantii tokkicha elektirikaal injiinaringii biliseen mooraa tokko taa'anus makaanikaal injiinaringii seente. Barattoonni hundinuu mooraa seenaniiru. Nimoonaa fi Roobsaanis yeroo laaqanaa waan ga'eef kaafee deemuuf muka akka odaatti faayamtee tokko jala ta'anii bilisee eegu turan. Osoo ta'anii har'anan durfame sagalee jedhu dhaga'anii of ragalagalan. Urgooftuun jedhama. Ergan kaampaasii kana dhufee as jalattan qopummaa irraanfachaa ture jette. Nimoonaanis fajajee hafe. Roobsaanis wal fakkaatina urgooftuuf urjii wal bira qabee ajaa'ibsifate. Dhaabbiin, dubbannaan, uffannaan haalli ishee martuu urjii waliin lakkuu isaan fakkeessa. Isheenis taa'uu nan danda'a jetteen. Nimoonaanis osoo isheen dubbattee hin fixiin eeyyeen jedheen. Nimoonaanis dhiifama urjii jedhee yoon si waame naaf eeyyamtaa jedheen. Isheenis yaa natti tola jetteen. Nimoonaanis hordofuu ni jalqabee. Isheenis miidhagduu fi cimtuu turte. Jaalalaanis amma dhummaatti waliin turan.